السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيساني في وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم فيا جرتو نقابلتني جرا كنا الحمد لله أم ساعتين أفر قرآن كوتيرا أكبيا كيسات جتورا بيلوفني رجرين يعني منابون دندني روبي منانو باسان جرو غرو متدين ولا لي تا أجرا كنا أكم مالتو دي ماجرا مالتو جرام أرامو كمتي أولا ماجرا لات كنا روبني نانا روب takko garit sochoan injirora roba lala argitani okaka trobar ngana dandenya rob ni baye chimada oh my god akamesin nagenyi badada jabatama maltu jira arrammo ajanda malitin ollalatar ga gidu kana ga baye dukke nurra kafama ture dukkes kasa ture ama gara baay'ee dhaanigaa wanti baay'een deemamaa jira mee akkamisin fayyaadha miti irraaftanii gandummaa naannummaa amantaa wal jeequmsa shira walitti xaxu akkam mee akkamiti isin qabee jira egaa wanti hin darbine hin jiru hunduu darbee jira namoonni baay'ee waan baay'ee dubbachaa turani waan baay'ee keessa dabarree as geenyee jirra wantu ndu keerumaaf jenneetuma wantu ndu keerumaaf jenneetuma dandeenyeetuma jirra akkamisin maaltu jira mee wanti haaraan har'a immoo maalirra oolla maalitti gubataa oollame mee naa ergaame karaa keessaatiin asirrattis ta'u egaa warreen baay'een keessan rooba iyyaafataa jirtan roobni baay'ee roobaa jira amma sa'aatiin afur guuteera manaa ba'uu hin dandeenye manuma keessa jirra egaa waa mana keessaa hin qabnu qobaadhuma jiraanna waa wanti shaayii nama danfisullee hin jiru gadi baanee immoo ciree kana nyaachuuf immoo roobatu jira makkam goona inniituma taa'aa jirra gaa kunoo bokkaa namni yaada jira natti fakkaata bokkaa bokkaa waahu bokkaa jechaartu baay'een keessan najaal badruu jimmaa wanta irraa dubbachuu dhufe qoy ammallee ganaadhaan ariifatiin suuta jennee yoo dubbanne wayyu nagaa ol gaafanna wal yaannee jirra baay'een keenya angirii ol guuraa rabbaan teemu maal jiran ganama namitu qursii nyaatina angirii namatti asii ol darbachuun garuu waan sirrii miti yeroo asii ol angirii namatti guuruun sirrii miti angirii dhiisashi tuultanii oh my god salphadhe kana angirii kana hunda natti feetanii eessa koon naqashi eenyudha garuu waan akkas godhaaru booda garuu salleekti godhee abbaa ta'e gaafan qabadhe karaa keessaatiin naqeen baay'een si jaalladha baay'een si kabaja galatoomishi mangistii koo baay'ee gobazii namaati baratin jedhaan sun argadhe anyways wannan isinitti himachuuf dhufe waan lama qofan isinitti meeba wannan isinitti immoo dhufe gamaa gamanaa haasaan garaa garaa dhufaa jira
haasaa dhufu kan ammoo hundi keenya ammoo jala murree beekuu qabna. Dheengadda waan makkatti ta'e ilaalchisee wanni naazir baxabbatu ilaalchisee wanni ustaaz raayyaatii wal qabatee jechuudha. Waan hawwiitii wal qabatee jechuudha. Sirriitti wanni nuti beekuu qabnu jalqabarraa kaaseen waa'ee hawwii irraan sinii jalqaba. Hawwii jechuun nan beekaan qaamumaan hin beeka hawwiani hawwian qaamumaan hin beeka hawwii jimmatti jechuudha. Magaaluma jimmatti qaamaan hin beeka. Eenyutu wal na barsiise yoo jettan kabajamaadhuma nama guddaa wayitu wal na barsiise. Yeroo makiinaa raavaa foorii wayii qaba namichi hawwii jedhamu kuni. Makiinaa sanaan Jawaar Jimma dhufaa ture. Yeroo Jawaar Jimma dhufu eerpoortiidha konkolaataa hawwii kanaan Isaaq Zeenuu faa taaneeti kan nuti dhaynee fuunee dhufne jechuudha. Ana Isaaq Zeenuu jiru namoonni baay'een isaanii jechuudha. Isaan taanee makiinaa hawwii kanaan Jawaar Mahammadiin deemnee fuune jechuudha. Namicha kanatti siqeenyaan hin beekan. Nama waan akkasii hojjeta jedhamee yaadamu miti namichi kuni. Nama waan akkasii dubbatu miti namichi kuni. Godha jedhamee yaadamu miti namichi garuu yeroo karaa garaa garaatiin gaafadhu waan akkasii kun isa ta'e yeroo argamu baay'een itti rifadhe. Bilbila isaa biyya keessaatiin yeroo inni itti bilbilee jedhu nama biraatu kaasa waa'ee namichaa yeroo gaafadhu namichi sirrii akka hin taanedha kan naaf himanii baay'een gaddeen immoo dhimma sana irratti. Dhimmi kun ammas itti qulqullaa'aa jira. Ijoolleen baay'een karaa keessaatiin na gaafachaa jiru waa'ee namicha kanaa naa qulqulleeffadhu naan jedhanii. Naannoo Mannaaraatti naannoon inni duraan itti argamu jechuudha. Naannoon isa ittiin argachaa ture jechuudha. Kanaafuu amma wanni nuti gochuu dandeenyu biyya keessa jiraannee waa ijoollee mana hidhaa jiran sana keessaa waa gochuu yoo hin dandeenyellee yoo dandeessan kallattii garaa garaa uumuudhaan keessattuu ijoolleen makkaa jirtan ijoollee mana hidhaa sana keessa jiran kallattii uumaatii fi please ijoolleen sun mana hidhaatti akka ba'an godhaa. Hin beeku baay'ee ijoollee kana kiyaar kana qofaan inni wal beeka malee ijoollee baay'ee hin beeku. Ijoolleen keenya baay'een isaanii ilmaan Oromooti. Garuu yoo karaa maallaqaanis gargaaranii gara hojii isaaniitti deebisuun danda'ames baay'een isaanii rukutamanii dhiiganiiru jechuudha. Baay'een gaddeen baay'een rifadheen uleedhaanis rukutamanii kan madaa'an baay'eetu jiru. Rasaasaan illee kan rukutamee du'ee jira. Kun immoo nama kolkollee Jimma ofiin jedhuuti kan inni Jimma ta'e wanti kun kan ta'e jechuudha. Namittiin garuu jara murteessanitti ma Jimmaan bakka bu'uu hin dandeessu. Namittiin Jimma dhufti taanaan tarkaanfii irratti fudhachuun keenya dirqama. Jimma dhufti taanaan nama biraa osoo hin taane anatu irraa jalqaba jechuudha. Namittii kana jechuudha. Inshallah yoo Rabbi jedhe qaamaan immoo gaafa sana viidiyoodhuma waraabaatuman sin qunnamsiisan hawwii isan jedhu kana yoo ta'e isuma yoo ta'e jechuudha. Qabatamaa wanni kun yoo ragee numatu tarkaanfii irratti fudhatu jechuudha. Garuu namittii kana kallattii danda'amuun isinis gara seeraatti dhiyeessuuf yaalaa. Kan biraa immoo ijoollee hidhamanii jiran sana karaa ittiin gargaaruu dandeessan mijeessaa fi sababni isaa ijoolleen kun baay'een isaanii kan maatii irraa fagaatanii jiru waan ta'eef kana malis immoo maatii nama shan nama namoota jiraachisanidha. Tarii ijoollee kan barsiisan kan nama maatii jiraachisan ijoollee barsiisan kan haadha dadhabduu biyyaa qabu kan abbaa dhukkubsataa biyyaa qabu fa'aa ta'uu danda'a kan mana hidhaa sana keessa qabamee gale sababa namicha hawwii jedhamu kanaatiin jechuudha. Kun immoo waan baay'ee nama jibbisiisudha. Kanaafuu ijoollee kana gargaaraati kallattii garaa garaatiin kallattii uumaa fi adaraa jechuudha. Isootti yaadaminidha kan isaan mana hidhaa kana seenan jechuudha. Kanaafuu ijoollee mana hidhaa sana keessa jiran kallattii garaa garaa uumaatii gargaaruudhaaf yaalaa. Nus biyya keessa teenyullee karaa dandeenyeen asumaan ergaa dabarsuudhaan illee yoo ta'e gargaaruu ni dandeenya jechuudha. Ijoollee mana hidhaa keessa jiran irratti haa xiyyeeffannu. Hin qaqqaba. Booda wal arrabsuun hin qaqqaba. Booda wal qeequun hin qaqqaba. Booda kuulloo wal gochuun hin danda'amu. Rakkoon qabu. Abbaan barbaade anaan kuulloo jedhe aan of beeka taanaan eenyummaa koo beeka taanaan rakkoon qabu. Hin aaru sana abbaan barbaadetti. Kaleessa fa'aa suuraa koo balleessanii kan isaan poost godhan argeeran peejii
Jawaar Muhammad supporters kan jedhu irratti suuraa koo garagalchanii kan isaan maxxansan argeera. Nan tokko nan dhiibon sababni isaa namni suuraa koo garagalche malee ana miti kan inni garagalche. Kana kanan sinin jechuu barbaadeef suuraa kee namni si garagalcheef si garagalchuu hin danda'u. Kanaafuu ijoollee keenya Oromoo Arsii Baalee Jimmaa Wallaggaa maal jennee wal qooduu osoo hin taane ijoollee keenya gargaaruu irratti haa xiyyeeffannu siniin jedha. Gama biraatiin immoo namichi Naazir Nuuraa jedhamu suni badaa dubbiin barbaadaa jira. Ijoolleen sikkoo bandoo baay'ee sin jaallanna baay'ee sin kabajna. Sababni isaa isin keessaa nama ciccimoo qabna. Jawaar Muhammad isin keessaa ba'ee kanneen akka Aliyyi Cirriifaa, Useen Buneefaa, Mustafaa Useen hiriyaa kooti Arsiidha isin keessaa hiriyaa kooti Mustafaa Useen nafaana leenjii mana leenjiitti jechuudha. Namoota ciccimoo qabna isin keessaa ijoolleen sikkoo mandoo. Please ijoolleen sikkoo mandoo Naazir Nuuraa kana nurraa dhowwaa. Inni kuulloo jedhee walitti qabee jimlaa jimmaa arrabsu dhaabbachuu qaba irraa kaasee. An jimmaaf dubbachuu caalaa eenyummaa jimmaatiif hin dubbachaa jira. Jimma kuulloo jechuudha. Ofitti waameetii yoo hojjechiifataa ture buna cirsiifataa ture malee jimma keessa kuulloo namni tokko hin jiru. Oromoodha hundi isaayyuu biyya Oromoodhaan hundooftedha. Garuu namichi kun afaan qalqalaa kun nurraa dhowwaa please. Na aarseera dhugaan. Dabalataanis immoo waan nuti qabbaneessuudhaaf yaalaa jirru waa'ee Muhammad Saidii fi Caalaa Bultumee nuti karaa nagaatti hiikuuf kallattii garaagaraatiin deemaa jirru. Wanti haqni Oromoo dhiigni ilma keenyaa kun karaa inni ittiin ba'uu danda'u itoo nuti deemaa jirru Arsii Jimmaa fi Shawaa walitti naquuf jedhee ammas deebi'ee gurbaan tortoraan kun jechuudha. Caalaa Bultumee hin ajjeesne qaanqee showuu fi ONN dubbataa jiru dhaqaa ilaalaa jedhee oduu odeessa. Nuti haqi kan rabbiiti dhugaan kan rabbiiti. Namni nama miidhe yoomuu haara hin galfatin. Namni nama miidhe yoomuu haara hin galfatin. Barakaan jireenya isaa keessa hin jiraatin dhugaa. Beekaa kan nama miidhe. Amma Naazir raayyaa abbaa macaa namni arrabsaa. Raayyaa abbaa macaa koo woboo duriiti bara. Woboodha raayyaa abbaa macaa. Woboodha raayyaan. Raayyaa abbaa macaa jechuun dhiiradha. Yeroo eebbisaa addunyaa rasaasaan rukutamee kufu dhiirriti siqxu dhabamnaan goota keenya raayyaa abbaa macaati kan naqee lafaa kaase. Raayyaadhaatti bakka inni itti kufee kan naqee raayyaa kaasee eebbisaa kaasee raayyaa abbaa macaati. Hurrii cinaaloo dhiisaa inni afaan qalqala callisee oduu odeessa inni waa'ee amantaas hin beeku iyyuu. Salaamataallee jechuu hin danda'u inni waan biraa dhiisaas salaamataallee hin danda'u inni musliima yoo natti hin fakkaatu inni Oromoo iyyuu miti namichi inni. Waa'ee hurrii cinaaloo dhiisaa inni nama waa'ee nama du'e hin dubbatinaas waa'ee nama lubbuudhaan jiru dubbadhaa. Kanaafuu Naazir raayyaa dhiifama gaafadheera jedhee qishnaatti godhee nashiidaa isaa banatee konkolaataa keessatti dhaggeeffataa deema. Ganama raayyaan akkas jedhee afaaniin dubbachuu waan namatti ulfaatu jedhee raayyaatti barreessee ka'ee sana booda immoo kaaseera jedhee immoo oduu odeessaa qishnaa namatti godha deebi'ee isa immoo dhiisneerra jennee ala nuti dhiisuuf jennu kaleessa kuulloo 999 mana hidhaa bulookii galchee kuulloo 500 madeessee sareen akkuma walii galaatti iyyaa oolti maal jettee oduu odeessiti. Darbees immoo waa'ee ijoollee Muhammad Saidii fi Caalaa Bultumee kana arraan irra deebi'ee namichi kun akka hin dubbanne yoo dhuguma ijoolleen sikkoo mandoo ijoolleen ilmaan Aliyyi Cirrii yoo dhuguma jechuudha Oromummaa dhugaadhaaf jiraatu ta'e rabbiif jedhaati namicha kana nurraa dhowwaa. Keessattuu waa'ee dhiiga Muhammad Saidii fi Caalaa Bultumee keessa kana booda waa tokko akka hin galle namichi kun wanni biraa rakkoo hin qabuuti. In argata kan gatii isaa bara garuu wanni kun nu obsina garuu maatiin isaa waan kana yeroo dhaga'an ijoolleen yeroo waan kana dhaga'an walitti nu diraa deemuufi. Nuti garuu wanni isin jala murtanii beekuu qabdan wanni isin Naazirichatti naageessitan wanni isin jala murtanii nu beekuu qabdan ijoolleen Shawaatii fi ijoolleen Jimmaa wallaahi aziim yoom walitti hin buunu. Kana malees ijoolleen Arsiitii fi ijoolleen Jimmaa nuti foonii fi lafeedha yoomuu gargar hin baanu. Garuu kolkolleen kanneen akka Naazir Nuuraa kun Hurrii Cilaaloo kun yoomuu Arsiis Baalees bakka bu'uu hin danda'an. Sababni isaa Baalee keessa kanneen akka Waaqoo guutuu fa'aa qabna akka goota jechuudha. Gara kanneen akka Jawaar Muhammad fa'aa qabna bara. Goota jechuudha goota qeerroo gamanaa raasii Oromiyaa kana bilisoomse qabna. Arsii keessa jechuudha. Garuu kanneen akka kolkolleen amma Naazirii fi Hurrii Cilaaloo jettan kun isin bakka bu'uu hin danda'u gowwoomina. Garuu warreen isarra dhuftanii jechuudha. Isarra dhuftanii
jimmaa walitti qabdanii arrabsitan warra ijoolleen jimmaa moo naaziriin irrasuuf jettanii arsii walitti qabdanii arrabsitan kana bira dhaabbadhaa. Hin barbaachisu arsii sarrabsuun hin danda'amu jimma sarrabsuun hin danda'amu duraan shawaaf jimmaatiyyuu akkana jettanii immoo bakka badaa quttuun kaa'aa ture feesbuukii kanarraa jimmaa fi shawaanii gonkumaa waliin lolu isinii galee nama lama tollole yoo loles namni lamaan sun karaa gadaatiin karaa abbaan gadaa beekuun karaa oromoon ittiin buluun rakkoo jiru ni furata garuu namni abdiyyoo jimma keessaa rakkoo balleessi jimmaa arrabsuun dandeessu eenyuyyuu ana garuu akka barbaadan godhaan arrabsaa garuu sababa naaziriif arsii namni tokko kan arrabsine ijoolleen jimmaa dhaabbadhaa. Sababa hurrii cilaalootiif baalee namni tokko kan arrabsine dhaabbadhaa. Sababa immoo achi as deebi'aati sababa hawwii kolkollee kanaatiin jechuudha. Jimmaan hin arrabsina hawwiin jimmaa miti boo hawwiin kuulloo wayiiti. Ilaaltanuu fuula isaa funyaan isaa kun battee wayiiti akka makiinaan irra ba'e ilaalaa inni bakka nun bu'u kanaafuu kana jala murtanii beekuu qabdu wannan siniin jedhee fi badii namni tokko bakka tokko balleessee nama walii galaa hunda arrabsuun hin barbaachisu. Nama badii qabu abbichuma irratti dhoobaa geessaati. Ameerikaa keessatti amma yoo hiriirri ba'amu akkuma manneen gadda jedhee namni kamuun rukutamu, namni kamuun arrafamu, namni kamuun hidhamu. Nama dhagaa darbate yookiin nama haayilaandii darbate qofa keessaa fuudhamee karchallee buufama jechuudha. Sababni isaa immoo isa badii balleesse qofadha kan itti gaafatamuu qabu jechuudha. Kanaafuu dhimma kanarratti dhimma lagaan gandaan wal qoodanii namni tokko badii yeroo balleessu isa kaan fidanii itti laaqanu kanarratti meemee namni yaada kennuu barbaadan Mubaarik Musammaa as jira. Meemee kottaa seenaa lakkoofsa tokko ergadhaati yaada kanarratti naa kennaa. Isa waa'ee hawwii, waa'ee naaziriif, waa'ee gurbattiisii kolkollee kana dhiisaa irraanfadha akka nama du'eetti. Sababni isaa bakka nu bu'uu hin danda'anu. Ofiisaati areeda dheereffatee ka'e nama raayyaa arrabsiisin Oromoodha yookiin Musliima jettanii sarara gortuu boo karaa keessaatiin dhufee namni suuraa koo garagalchee kunoo akkanin si godha namni naan jedhe baay'eetu jira baran. Godhi bannaati sin gargaara ani immoo sheeriin si godhaaf hin jedhanii ture. Akkasii galee akkasii wantichi meemee lakkoofsa tokko ergadhaa. Okay, ke invite ergachaa jirtu warreen ergattan siniin deebisa hunduma keessaniifu ግን baay'eetu ergame waan ta'eef Oromoo Forest siif ergaa lakkoofsa tokko ergadhaa. Jaafar waa'een gandummaa kun hanga yoomii nu baxabbaxaa furmaata argachuu qaba gandummaan kun akkamitti furmaata argachuu qaba meemee Jaafar furmaatuma gandummaan kun akkamitti furmaata argachuu kallattiin masaa dhabne bara. Inni furmaata argachuu danda'u walitti duub. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mubee akkam bulte. Abdii akkam fayyaadha? Fayyaadha silkiin kee mulaa hojii laudii jira. Sagalee deemaa jirtu. Okay, sagalee fataan makiinaa ta'a. Waa'ee kanarratti yaadnatti qabattee dhufte yaada bareedaadha abdii. Guddaa galatoomii sabii jette arsii jedhanii maqaawamanii naannoodhaan yookiin immoo wal qooduun bareedaa miti. Otoo akka keetii kanatti yaadame namni hundi itoo keetii kanatti yaade baay'ee bareedaadha. Yeroo hunda si argaa yeroo hunda si hordofaa galatoomii namni ammuma yaaduu danda'u iyyuu hojjetaa ammuma mataan isaa yaaduu danda'u iyyuu hojjetaa ilmoo nama beektaa. Naziiriin jedhamu kuni bakka madaa keenyaa dhaqee tuqee ijoollee nagaama miti sagalee amma. Inni nagaama. Sirriitti nagaama miti amma. Dhaqee tuqee kuulloo waccisiisaa maalii jedha yeroo hunda waa'ee jimmaa gadi kanaan kuulloodhumaan bismillaa jedhee jalqaba gurbaan kun. Nama nurraa dhawuu dhabne ijoolleenis aktivistoonni baay'eetu nu waliin illee as jiraataa jiru namni keessaa as bahee naziiriin dhawwe illee hin jiru jechuudha. Otoo garuu naziiriin arrabsuuti likkiitti galchinee boollanni keessaa baheetti deebisuun qallaalidha. Garuu hojiin afaan hin cabnu inni calluma inni ergasii ilaalaa turre abba barbaade arrabsaa maaliif arrabsitan jenne kun sooshaal miidiyaadhaan akka barbaade kan saati. Garuu immoo amma immoo sooshaal miidiyaadhaan ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa odduu booyyeetti gali jechuun jechi amma na jabaatu angara kootiin ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa afootu jedhanus angara kootiin rabbi afootu isaan jedhin abaareera badaa keessa koona miidhaan yeroo inni pirezidaantii Maammee amma fakkeenyaaf ana obboleessa pirezidaantii Maammeeti yeroo inni pirezidaantii Maammeetiin
haati kee akkana abbaan kee akkana jedhu wallaahi guyyaa tokkitti deebii wayii kenneef hin beeku natti dhaga'amus gara haadhaatiin gara abbaatiin guyyaa tokko deebiin deebisuufi kun sooshaal miidiyaadhaa feesbuukiin keessaatii giroosaati abbaa tommara jedhee goofti jedhanii garuu waa'ee ustaazaa irratti immoo qoosaa wayii hin jiru hin qoosamu jechuudha ustaazaa raayyaa abbaa macaa takkaa namni waa tokko jedhee hin beekne arrabseenaan itti himnee dhiifama jedhee qishnaa godhaa oolee deebi'ee immoo maal godhe ummata kan biraa dhiifaman gaafadhu ustaaz raayyaa abbaa macaa malee jedhe haa ta'uu jenne deebi'ee immoo waa inni maxxanse atu argiteetta amma jechuudha kanaa jennaan gurbaa kana namni dhawwuu danda'u baay'eetu jira haa dhawwamu dhiifamu immoo ammas lafti fuun eegaa jira malee waa inni azii raasa'uu irraa dudubbattiin jedhu garuu immoo ajaa dubbachiisanii of arrabsiisuu malee inni nama muraas beeku miti nama safuus beeku miti nama dhugaatii baatee karaarra bulaa deemu garuu peejii kee kanarratti waan hin taane dubbachuus hin barbaadu. Gaagee kiyyaa afaan inni koo araqee dhugaa yeroo inni koo laayivii irratti dubbatu araqee dhugaa inni dubbatu argeera. Afaan araqee dhugeen isuma inni raayyaa waametu na jibbisiise. Meegaa fi tokko dhuma irratti gaafadheen yaada naa kennita. Gandummaa kana balleessuudhaaf meemee maal gochuu qabna meemee yaada ijoolleen babarreessaa jiru ati akka keetti meemee osoo gandummaa kanaaf maal goonee dhabamuu danda'a jettame. Ilaa amma gandummaan kun rakkoo cimaa dhukkuba cimaa gara dudubbaatti illee uummata Oromoo harkisa jedhee wanta soraadhu keessaa tokko gandummaa kana. Uummata Oromoo gara dudubbaatti ammas gara gabrummaatti deebise jedhee waan yaade soraadhu keessaa tokko gandummaadhaan wal qoodudha. Namni tokko yoo ka'ee Mubaarak waa balleesse ka'amee jimmaan guutuutu arrafamaa oola. Yoo ka'ee namni arsii keessa aboo akka arsiitti akka jimmaatti dhiisiiti akka Oromiyaa guutuutti dhiisiiti akka Wallaggaatti dhiisiiti akka maatii tokkotti iyyuu jechuudha. Maatiin tokko gosa tokkoo miti. Garaanaadhaa burreedhaa jedhama. Haati iyyuu yeroo deessu tokko duriyyee tokko barataa cimaa tokko wallaalaa tokko gowwaa tokko hattee dhalataman tokko keessaa iyyuu. Akkasitti yaadamuu qaba warri gandummaa kun nu rakkisaniiru gandummaadhaan ijoollee waan beekne feesbuukii irratti bahanii ijoollee jimmaa ijoollee arsii ijoollee maal jechuun kun dudubbatti nama deebisa gatii deebi utuu irraa of qusatee eenyunuu gandummaa kana irraa of qusatee balaaleffachuu qabala. Dhukkubni cimaan akka HIV dawaa dhabaa jiru uummata Oromoo gidduutti gandummaan wal qooduu kana amma gandummaan kun afutti immoo ani bilisoomneerra yookiin immoo bilisoomameera bilisummaanis immoo itti fufa akkasitti jedhee yaadu'an. Waaw yaadni kee yaada baay'ee sirriidha yoo nu gandummaadhaan yoo nu qe'eedhaan wal qoodne gabrummaadhuma jalatti kufne jetteetta yaada baay'ee bilchaataadha muuf ijoolleen baay'ee na gaafataa jiru. Galatoon Egaa sirriidha waan baay'eetu ka'aa jira yoo nuti gandaan lagaan wal qoodna ta'e wanni gaariin hin jiru yaadan qaba jedhaa jira Abdusseeni. Meerree Abdussee eessa jirta Abdussee kottu. Yoo gandaan wal qoodna ta'e lagaan wal qoodna ta'e yoomuu bilisummaa wanti jedhamu hin jiru. Tokko yoomuu nagaan argannu Oromiyaa keessatti yoomuu nagaan taanu kana beekaa kana ilaalchisee yoo maal goonedha jechaa jira Abdusseenii mee qo'isarraa immoo yaada fudhannaa kottu yaada. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Meemee quba qabda waan irraa dubbataa jiru meemee yaada kee kennime. Okay, an akka kootiitti nu barbaadu baay'ee balleessi. Nama tokko nama kana utuu namni guddaan namni beekaan tokko nama tuqee jennaan irraa dubbatamee baay'ee gaarii ture. Deebisuunis nama deebisanuuf qaba. Garuu nama rakasha tokko gaafa bootaa kennanuuf of xinneessuudha. Ajaa'anii wanti isin nama xuxuxuuf namni gaariin sun akka maqaa dubbannaanee ittiin beekamtu barbaadde beekte. Naziiraadha nuraa jechuun machooftuu tokko cal jetteetuma uummanni jala fiigee bar koomentii isaa nama dhibba keessaa nama tokkitti warruma sammuu doofaa akka isaati yookiin laayikii illee godhaaf malee arraba qofaa wanti inni gaarii dubbatu hin jiru. Kanaafuu an dhaamsin uummata Oromootiif dabarsu yoo jiraate uummatuma sammuun nagaa yoo jiraate akkamitti gandummaa kana nama akkasii kana hamilee cabsine akka inni dabate taa'u goona. Gaafa inni kaleessa raayyaa abbaa macaa arrabsus maal jedhus dhaqee achi jalatti arrabse koomentii kennuufii caala
Unifred of godhee of jalaa buloog godhee otuu jalaa bahee lammaffaa deebi'een jedhu poostii sana barreessee adabatee waan namni irraa baratu qofaa isaati. Dhayitee achitti arrabsitee maal gootee suuraa isaa eksii gootu beekamtii dabalaataaf namni tokko kan inni akkas alba'ee waan barbaade ustaazatti bubu'ee waa meeqa jedhuuf akka namni gaariin maqaa isaa dubbannaan namni isa beeku beekamtiidhaaf cinqama. Kanaafuu isin as baatanii naziir hin jedhina nam tokko feesbuukii irratti wamma isaa waa tokko waa isaa irratti isin barreessinaa arrabsuudhaafis hin deebiin kenninaa fi callisaa ciicadhaa warri amma feesbuukii kana hordofaa jirtan koomentii isaa jala hin dhaqinaa. Dhaqee immoo amma waa'ee Muktaar Qadiriif waa'ee maali maaltu isin ilaalchise mee nama rakasha tokko maal isin dabala feesbuukii irra dhayxanii maaltu isin iskiriinshoot gochisiisee jara fichisiise warra akkas godhe kan dhiicatanii hin dhiisanuu kan ittiin balleeffamuu danda'u kan nama tokko hamilee cabsuu danda'an nama rakasha tokko tuffatanii dhiisuudha. Beekaan namaa jechuun immoo kan akka raayyaa abbaa maccaa inni na arrabses inni naaf arrabses inni narratti dubbates inni naaf dubbates kootuma otuu isin lafa taatanii al lafa isinii ta'e jennaan narra deemtanii nan gubdanuu jedhanii dubbii fixan sanarraa dhiisaa kalaas. Waan kana qabbaneessaa waan Oromoodhaaf bu'aa qabu Oromoo akkamitti waan kana gochuu dandeenya furmaata waan dheengada Suudii Arabiyaa keessatti ta'e irratti furmaata waan ijoolleedhaaf godhan wanti dubbatanu baay'ee jira ajandaan. Ijoolleen amma kunoo wantin Oromoodhaaf asirratti dhaabu gandummaa dhiisaati. Amma warri biyya Awurooppaa jirtan keessa jirtan akka Oromoo keessaa baaftanu hassabaa gandummaa waa'ee Naziir kana qabbaneessaa kalaas ajandaa kana jijjiiraa. Kana booda Naziiriif nam tokko deebii kennu poostii isaa Naziir akkana taate namittiin sareen kun maal qabbaneessaa ciicadhaa dhiisaa ninuun dhiisaa kanuma bakka koomintii isa jala namni tokko naqinaa deebitanii deebiin kenninaa fi nama gaariidhaaf namni deebii kenna nama gaarii arrabsa nama gaariidhaaf wal falma. Otuu yaada gaariidhaan wanti inni haasa'u sun yaada miizana ka'u isaanaan irratti dubbatte maaliif sababa maaliif kun amma keetuma namni tokko yoo barbaade raayyaan abbaa maccaa akkana ta'u ustaaz Yaasin Nuuruu akkana ta'u yoo jedhe dhayxeetti jala fiidee erbee maal sa'aatii kee gubaatta malee waan takka wanti tintineetu ajaadha ajaan rafamee arraban dhageenya waan ta'eef dhiicatanii dhiisuutu gaariidha siin jedha galatoomii asirratti naaf feeru keetiif. Ayyee yaada baay'ee bilchaataa kaastee Dr. Baay'een si galateeffadha baay'een si kabajamee mee ijoollee namni tokko yoo badii Jimma keessaa balleesse walitti qabamee Jimma tarrafamaa yoo namni tokko Arsii keessaa waa balleesse akkuma Naazir Nuuraa kana Arsii arrabsuu hin jira waan kana irratti mee yaada maalii qabdaati? Kana yeroo baay'ee waggaa fayyaadha bar jarra akkasii ani itti meera Oromoon safuu beeka jecha tokko itti himnaan dhagaa feesbuuk irrattis maaliin isa ta'u Oromoon qulqulluun gandummaan beeku jedhee bara irra deddeebi'ee akkuma ati gaaf tokko jecha qaaroon shilingii jedhu kana asirraan dhaga'e warra qaaroon shilingii kanatu gandummaa faarsaa warra Arsii keessa yoo taate warra ergasii Arsii keessa garbuu haamuudha maal jechuudha dhayxee achitti galte warri gandummaa faarsu wanti waan akkasiitiin nama tokkoof hunda arrabsu warra Jimmaan keessa yoo ta'e warra amma dheengaddaate dinnichaan doqqoo nu nyaachisuu fidanii aadaa keenya nu dagachiisan jette jara akkasiituyyuu waa tokko otuu nu batinaasoo malee Oromoon yeroo kana tattaafachuutti jira akkamitti gabrummaa jalaa bahuu dandeenya akkamitti biyyattii keenya rakkina keessa waa meeqaan durfamnee jirru warra kaan dursuudhaaf tattaafata malee waan akkanaa gaddeebi'ee dabni waa'ee gennoota ebeluu akkas ta'e gandummaa yaacoo isa akkasii warraa sa'u warra ammallee Oromummaa kanas hin gallee fi warra dur of tuffatee innaa katamaadha itti ati Oromoodhaan lakkii ana maaraadha amaariffatti rakkatu kanatu biyyaa bahee kan takka afaantiin keewwanne jechuudha. Amma dhufee gandummaadhaan ganna nama arrabsaa asirratti idimee la paawadar shamarranis yoo taate isa dhiiraas yoo ta'e asirratti maal wanti dubbatan maatu jira gaa wanti ariin biyyi ormaa kun ruuzni nama afuuftee of nama wallaalchifte. Kanaafuu Oromoon qulqulluun ammas hojii isaatti jira dalagaa isaatti jira nama waan akkasii haasa'u asumaan bulookii irra kaa'a deebiin kenninaafi nam tokko otuu waa sababa nama tokkootiif ganda namaa tuqataanaan ofirraa bulookaa addi isaa jalaa baha waan baratanu nama waa meeqa haasa'u danuu jira waan ta'eef akkasii bakka wanti biraan jiru waa ganda takka namni amma yoo na'an waa'ee caalaa bultumee irraayis dubbadheetiin jira waa'ee maaliitiin irraayis nan dubbadhe takka takkitti Arsii yookiin Shawaan akkana jedhee dubbadheen beeku maaliif Shawaan lafa biyya nama hayyoota artiistota jajaallannu meeqa keessa jira caalaa gantuu tokkoof jecha akkamitti biyya muluu walitti qabee arrabsaan hin arrabsu caalaa irraa garuu dhukkee kaasuu hin danda'an sirraa dhukkeen kaasa yoo barbaade Jimmaa dhedhee sintin hin jedhu badii qabda taanaan eenyuunu maqaadhaan dhukkee kaasuutu irraa bareeda malee ijoolleen Jimmaa kuulloon akkana maaloodha kuulloo jechuu kana otuu gaafatanii nama sii deebisuu hin beekne waan nyaatan wayii fayyise natti fakkaata kuulloo gaafa afaanitti mimmi'oofti kanaafuu Jimmaan waa'ee Jimmaa kana otuu akkamitti ummata barsiifna waan jedhu irratti waa'ee Jimmaa kana akka inni hammataa ta'e akka inni dur ummata
bar ummanni arsiisaa ta'u dhugaa dubbachuudhaaf ummanni takka waa himaaliif ta'u isa makuulloo qofa jedhan arsiis arargeenis eesinuu dur akkuma amma suudii wallaggaanis biizaa baafatamee suudii arabiyaa dhaqamaa migizee tokko otuu intiniin jedhina biizaa baafatanii ummata jimmaa dhufee hojjetee buna funaannati maal jedhee galetu deebi'ee har'a maaloodha an kan hin jedhaa jiru warra gandummaa faarsu kanaafuu adabadhaan isiniin jedha jimmaan tuquu hin dandeessanu warra kuulloo yoo barbaadan qobaatti baasaa arrabsa jimma oromoo qulqulluudha ummata of hin dafarsiine yeroo minilik yaada baay'ee hunda jiraata masqalaa baay'ee si galateeffadha dooktor ummata yeroo minilik deeme masqala addarra kaa'atu jimma of danda'ee minilikiin nama sodaa tokko malee ummata ofii takka masqala irran keessifne akkasiitu ummata kuulloo jedhame nuti ofitti boonuu qabna bar jimmaan jedhamu keenyaaf gaafa ummanni dabuuriin akkas jedhu ofitti boonnee gammaduu qabna malee deebii rakashootaaf kennuu hin qabnu ummata dallaa keenya eegaa ture duriitiif akkasii ani garuu yaada hin qaba amma garaa gubuu hin qabnu warra gandummaa kana faarsu jechuudha tokko taanee garaa ani arsiidhaan fuudhaati immoo shawaadhaan fuudhiin ta'u nuti dhiigaan tokko waan taaneef an arsiidhaan fuudhaati immoo jimma shawaadhaan fuudhu yookiin an shawaadhaan fuudhaati arsiidhaan fuudhiiti akkasitti garaa gubna nuti oromoon tokkuma gamaa bulchuudhaaf akka mijatutti baalee fi arsii jimma jedhame malee oromoon tokkuma kan irratti dubbanna waa'ee jimmaa ilaalchisee immoo sagantaa bal'inaan qabannee waliin mari'annee waa'ee kuulloos waa'ee jimmaas waa'ee daawuroos waa'ee maaliis irratti ni dubbanna Dr. Abdusee sa'aatiin baay'ee deemee jira baay'een si kabaja baay'een si jaalladha galatoomi. Ayyan egaa yaada baay'ee kaasuuf qoqqoofnee ture sa'aatiin natti ga'ee jira konkolaataan dhufee eeguutti jira waan ta'eef baay'een isin jaalladha baay'een isin ittiin xumurroo itti fufna karaa sirreessuu dandeenyuun sirreessaa deemuun barbaachisaadha ulfaadhaa horaa bulaa deebana guyyaa gaarii isiniif haa ta'u isinin jaalladha baay'ee gandummaan irraa kaasee citeera dhabameera nama gandummaa faarsu bilook godhaa of jalaa nama jimmaan arrabsu arsii taatanii yoo jimmaan arrabsitan ta'e bilookii of jalaa godhaa jimma ta'e immoo arsii arrabsoo ta'e isas bilookii godhaa nama gandummaa faarsu koomentiis laayikiis sheeriis hin godhinaa fi kan nu fayyadu tokkummaa qofa oromummaa qofaan itti fufuu qabna nagaan naawlaa isinin jaalladha assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh